Achirra jirtu hordoftoota chaanaalii maatii cufuu ni danda'anii akkamitti akka san ofirraa eeguu dandeessan haruma salphaa ta'een protect ofirraa godhuu ni danda'ama. Yeroo baay'ee dogongoraan namarra erguunis ni danda'ama. San solve ofirraa godhuu ni danda'ama. Akkamitti maal hanjuu waliin ilaalla. Egaa gara viidiyochaatti seenuun dura warri asxaa YouTube subscribe godhuun subscribe chaanaalii keenya godhuudha. Yeroo baay'ee akka viidiyoon keenya isin bira gahuuf all notification irra godhachaa kallattumaan gara viidiyochaatti seenna. Egaa YouTube erga kana banattanii YouTube channel kompiitara keessan irra jiru erga kana banattanii seentaniin booda maal gootanii iddoo profiiliin keessan jirtu irra kilik godhachuudhaan kallattumaan iddoo itti viidiyoon keessan yeroo baay'ee ol ba'u ol baasuudhaaf wanni gootan keessa seentanii isa YouTube studio keessa seenuun dirqamata. Yeroo baay'ee torbaan ji'attis ta'e taraa sadii viichol copyright erginaan sirra cufuu danda'a. Erga YouTube studio seentaniin booda kanatti maal gootanii iddoon isin check godhuu qabdan ni jira. Tokkoffaa contentii keessan keessa seentan. Contentii keessa seenuun dirqamata. Erga contentii keessa seentaniin booda maal gootanii contentii keessan keessa erga seentaniin maal gootanii viidiyoo keessan keessa hamtu firiidha hamtu restrictionii qaba. Yoo copyright qaba. Maaliifin kan isin jee yeroo baay'ee YouTubein community'n osoo ni fi isin firraa quban qabne yeroo duroo viidiyoo ol baaftan akkana firii iddoo restriction jettu jola kanatti free nan isin jee achiin booda tureetuma osoo ni fi hin beekin isin quban qabne dogongoraan isin irra erguu danda'a. Ji'a tokko keessatti copyright strikein taraa sadii isin dhufnaan chaanaaliin keessan guutuun ni cufama. Saniifuu firii ta'uu dhaba yeroo hundaa'u iddoo kana seentanii check godhuun dirqama ta'eessa. Akkanatti erga contentii keessa dashboardii jala iddoo itti kana dhuftan booda maal gootanii content iddoo itti jira contentii keessa seentanii haruma salphaa ta'een visibility jira video hundaafu restriction jira date view comment like and dislike jira achi keessa hamiintu videoon kiyya waa qaba yoo ni fi amma fakkeenyaaf videoon kun copyright qabaate as jalatti restriction iddoo itti kana irratti copyright siin jira turee itti dhufuu danda'a yeroo jalqaba ol baaftu amma fakkeenyaaf videoon baay'een restriction hin qabu garuu turee restriction copyright jedhuma kanumatti YouTube community'n isinirra eeguu danda'a iddoo kana check godhuun yeroo hundaa'u dirqamata sababni isaa turee isinirra eeguu danda'a saniifuu ji'a tokko keessatti taraa sadii isinirra iddoo kanarratti copyright strike isinirra erginaan viidiyoo namaattis qabaate dogongoraanis erguu danda'a kan dogongoraan isinirra ergamu akka itti ofirraa solve godhan akkamitti akka itti ofirraa deebiftan viidiyoo bareedaa ta'e isiniif hojjedhaa. Saniifuu iddoo kana nan ta'uusaa viidiyoo keessan hunda bantanii next gama jalaa kanarra dhufuudhaan next page jettanii check godhachuun dirqamata jechuudha. Maaliif akka YouTube chaanaaliin keessan qulqulluu ta'e yeroo hundaa'u yeroo osoo ni viidiyoo guyyuu isteetuma viidiyoo ol baasuu osoo hin ta'in. Saniifuu dirqama inni lammaffaan immoo eessa dhuftanii iimeelii keessan irra seenuudhaan kallattumaan iimeelii keessan maaltu nu ergame iimeeliin kun kami iimeelii YouTube chaanaalii ittiin banattan ta'uu qaba. Qulqulluu ta'uu dhabata maaltu guyyaa waa'een YouTube chaanaalii keenya maaltu nurra ergame jettanii iddoo kana check godhuun dirqamata sababni isaa yeroo baay'ee YouTube chaanaalii copyright strike faa kallattumaan iimeelii keenya irrattis nuuf ergaa jechuudha. Isaan erga asirra iddoo restriction kanarratti copyright sinjee boodatti kallattumaan iimeelii YouTube chaanaalii ittiin banatte irrattis sirra ni erga. Saniifuu iddoo kanaas check godhuun maaltu nurra ergame maaltu nu seenii keessa seentanii inbox keessa seentanii kallattumaan waa hundaa'uu argachuu ni dandeessanii karaa salphaa ta'een inbox keessa seentanii maaltu guyyaadhaan nutti ergamaa jira maaltu nutti hin ergamne jettanii adda baafachuun dirqamata. Saniifuu kana hunda check godhachuu yerootti guyyaatti dirqama ta'a. Har'aa viidiyoon keenya kanuma hanga yeroo itti aanu walitti deebinutti nagaan tura.